Yeroo dhiyootti nu eegaa sarpiraayiziin jira. Sa'iidoof Sumayyaanii walitti araaramuudhaaf haalli mijatee jira. Dhugumadhaan isiniin sobuu yeroo dhiyootti guyyoota muraasa keessatti jettee jirti jechuudha. Sakiinaan inshaallah kottaati inshaallah dhugaa godhi kottaati. Ijoollee fiduu Gondariin deemtee ageessaniittu. Ijoollee Sa'iidoo fiduudhaaf Gondariin deemte. Silaa xuruu ture tun akkasiniin jedhee bareedaa ture. Garuu hin deemne ammallee kadhatamaa jirti jechuudha. Viidiyoo har'a gadhiifame argitaniittu obboleetti Sa'iidoo Sakiinaa jalatti viidiyoon tokko gadhiifameetii jira jechuudha. Viidiyichis viidiyoo Sumayyaan ittiin kadhatamtu ittiin ababbalamtu jechuudha. Ababbalamtu, sossobamtu, haasofsiifamtu, olii gad deddeemsistee waan hundumaa gochaa jirti jechuudha. Sakkiin suni Sumayyaan cinqamtee jirti, istireesii godhattee jirti, dhiphattee jirti, dhiphina sammuu godhattee baay'ee teenshinii taatee jirti. Kanaaf jedheen olii gadi ishee deddeemsisa jettee kaleessaa bishooftuudha. Viidiyoon irraa immoo wanciidha jechuudha. Wancii bashannanaa yeroo jechuudha. Oromiyaa bal'oo Oromiyaa lalistuu keessa naanna'aa jirti jechuudha. Maalitti seetan Sumayyaan ani Gondarii dhufeenii isinitti dabalamee dubartiin biyya hin qabdu jechuun dhugaadha. Dubartiin biyya hin qabdu jechuun dhugaadha. Kunoo jecha kana ani ofii koo mirkaneeffadheen jira jette. Argitan mitiire? Maashaallah baay'ee tokko bareeda. Baay'ee bareeda wanciin Amboottis dhiyoodha naam jetteetu. Kottaa bashannanaa malee jechaa turte jechuudha. Sumayyaan baay'ee tokko bareeda jettee isheen sun immoo ani gaa tokko lama jedhee kan si bashannansiisaa jiru. Yaa sammuun kee gara normaaliitti akka deebi'uufidha. Achi dhiphina qabda waan ta'eef cinqamteetta waan ta'eef jettiin. Sumayyaan immoo isa gaafa mana hidhaarraa hiikamerra har'a irra natti tole jette. Gaafa mana hidhaarraa na hiiskisterra har'adha kan hin bashannanii har'adha kan natti tole. Baay'ee tokko sammuun koo hiikameetii jira jettee. Garuu har'as ijoollee bira hin jirtu jechuudha. Ijoollee maleedha kan isheen dhufte. Maaliif ijoollee ishuma kanattu agarsiisaa hin jirtu. Ajaa'iba rabbiiti. Ajaa'ibadha. Obboleettii ishuma kanattu ijoollee agarsiisaa hin jirtu. Isheen garuu maal godhaarti faana deemtee sossobdee olii gad ooftee bakka amma ishee yaada isheetti galtuufitti waan isheen jettutti galtuufitti naannessaa jirti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf Sakiinaan kunis illee haa ta'u kadhannaadhumaan ababbaliidhumaan iyyuu osoo galmaan ga'atte jechuudha. Maalitti aga dhumaa viidiyoo isaanii dhaggeeffannaa isin immoo laayikii godhaa ga'a. Laayikiin godhan taanaan garuu of eegaa. Sakiinaan maalitti amma abdiin jira. Sumayyaan yeroo gabaabaa keessatti Sa'iidoo faana wal argiti. Wanti mijataa jiru jira, wanti dubbatamaa jirus jira, keessaanis wanti haasa'amaa jiru jira, wanti sirreeffamaa jiru tokko jira waan ta'eef Sumayyaan illee Sa'iid faana waliin argiti. Namoota gurguddaa faana arganii garuma sirriitti deemamaa jedhee abdiin qabaa. Kanatu Sumayyaa irraati calaqqisaa irra natti jettee. Sumayyaan meera na buchisiisuuf immoo na butuuf immoo ru'eera yoon butamee isheen na buchisiise na ilaalaa jettee karaa irratti faayiroo na dhiistee narraa fagaattu waan na butan wayii natti fakkaata. Namni waan jiru fa'a namni biraa kaa'amee waan na butee deemu fa'a natti fakkaata. Yerootti narraa fagaattu jettiin jechuudha Sumayyaan. Isheen kun immoo lakkii haasaadhuma waliigalteedhumaan raawwatama malee wanti akka kanaa hin jiru. Abshir jechaa sossobaa afaan deddeemte jechuudha bashannansiisti. Maalitti seetanii Sakiinaan amma yeroon kun yeroo atiif Sa'iidoon araaramtanidha. Bakka gaheera waan ta'eef deemsis fiigichis hundumtuu gaheera waan ta'eef yeroon kun yeroo isin araaramtanii sa'aatii sirriirradha. Kananis dhufee isin gidduu galee hin jira waan ta'eef yeroo ishiin jettuuni Sumayyaan maal gooti seetanii dubbii qayyarti. Oduu qayyartee maalitti indee ani ergiin mana hidhaatii bahee natti bareeda jechuudha jetteetu dubbii qayyarte jechuudha. Silas
Gara jalqabaarras yeroo ishiin siireesii waa'ee kanaa dubbattu isheen Sumayyaan immoo maalitti ilaalme iddoon kun akkam bareedaa bakki kun akkam bareedaa basmaam maashaallah itti malee maashaallah bakki kun kallattiin kun akkam bareeda biyyoon kun jettee dubbii harkatti dhadhaamsiti jechuudha. Ammas naannoftee dhuftee yeroo ishiin jettu dubbii harkatti dhaamsiti jechuudha. Innaa kanaafuun qoosiiniti jennaanis hoteela kamnuu qabdee hoteelli bulan asuma keessa jira miti wanciima kana keessa iddoon bulan jira miti jennaan inni sarpiraayiziidha iddoon sii qabee sarpiraayiziidha gastiyan sii qabee sarpiraayiziidha yeruma sanaa argita sittin immoo jettennaan ati Sayyidoo achi keessee barii nageessita yookaan Sayyidoo fiddeetta ta'a maalan beekaa jennaaniini yoo akkana goote ta'e wanti ol fagoo gaara ol fagoo sanarra iddoo sana agarsiiste jechuudha. Gaara ol fagoo sanarra baheen asii gadi of darbadhee gudii si godha. Tonni hin beekin Sayyidoon akka gastii keessa taa'ee nan eegneeru boqachuudhaaf deemnu jette. Innaa yoonii jette yoonii cabeessi yoon badees yoo waan tokko ta'eesi sakkiinaatutti gaafatamaan fi amaneen wajjin olii gad deemaa jira. Ani namas hin amanu nama faanas olii gad hin deemu garuu ishee faana deemee bulee bashannanaan jira ishee nan amanaa. Waan tokko narra geenyaan isheetti gaafatamaa itti viidiyoo keessatti haasofti jechuudha. Innaa ishii sin dhagaa itti Sumayyaan ishii sin dhagaa haasa'ee yaada kee sirkatti hin qabu. Haasa'ii jennaan egaa kana booda isin teessisee isin lamaanuu teessisee nus nuffineerra nus rakkanneerra rakkoon keessan lamaan maalidha rakkoon sun ittoo akkamitti furmaata argata rakkoon kamuu baay'ee furmaata qaba miti wanti furmaata dhabe lafa kanarra hin jiru rakkoo namuma fida namni isinii kachuudha kan nama karaa namaa kan dhufu kan Sumayyaaf ammoo karuma namaa dhufe malee oliin dhufne waan ta'eef furmaata qaba. Kanaaf nus nuffineerra dheen taa'ee sin gaafadhaa. Achi booda isiniin araarsaa kun isa dhumaati. Innaa Sumayyaa ani rakkina koo ammayyuu sittiin majaarsummaan barbaachisu. Ani rakkinni koo dubartoota Sayyidoo lamaanidha. Dubartoonni Sayyidoo lamaan anaaf rakkina kooti jennaan isaaniin irraanfadhu kaawwatteen. Isaaniin sirriitti irraanfadhonna isaaniin irraanfachuu hin danda'u. Garuu rakkinni koo kanadha. Sayyidootti immoo ani araaramu. Innaa maatti an obboleessi koos rakkoo tokko illee hin qabu ittiin rakkoo hin qabu isin garuu araaramtu ijoollee keessaniin guddifattu niitoliin lamaan sun garuu tirfiidha niitiin lamaan sun tirfiidha tirfii waan ta'eef waan tirfiin immoo barbaachisu iddoo qabatu jetti waan tirfii nama mana keessaa yoo tirfii ta'e namaaf haa kennama miti waan tokko kamuu tirfii yoo ta'e hin as waggadama jechuun hin dhabamsiifamannaa tirfiin warri sun tirfiin iddoo ni qabsiifamu garuu ati qofaan laphee kee gara Sayyidiitti deebisii. Innaa sakkii namaa itti seetanii ani deebi'een deemaa sitti nafu waan ta'eef deebi'ee deemuuf immoo ani guyyaa 15 naafaa guyyaa 15 guyyaa muraasaafan dhufee guyyaa 15 naafaa kanaafuu waan hundumtuu xumurame Sayyid faana akka araaramta waadaa naa galii jennaan yee dubartoota sana faana gubadhu naan jetteetti. Ati edaa hamma kana na jibbita jechuudhaayyuu jettennaan lakkii waa'een dubartootaa bakka qabata dubartoonni sun galal godhamu jette galali iddooma dhufan jechuudha garma isaaniitti hin deebi'u garuu atama waadaa naa galii. Sumayyaan qallaalitti hin qoostu isheen siireesii haasofti Sumayyaan hin qoosti Sumayyaan itti qooste jechuudha isheen maqaasaa keessassaa biyyaada kee deeffadhu abdii godhii kanaaf guyyaa muraasa keessatti xumuramee walitti deebi'uu qabdu jennaan Sumayyaan maatti hirribanna qabittiin faati to'ataa softuu hirribni qabaa irratti muudii fa'aa irratti qabatti dhugaa rabbii maa qalladdaa maa qoostaana dhuguma hirribni qabaa irratti ati sayyuu koomiti itti nama sayyuu koomiti you are my sister itti ati obboleettii kooti malee ati sayyuu koomiti